Jaalattanii jibbitanii karaan gabaabaan maallaqa online irraa itti argattanii fi yeroo gabaabaatti isin dhaqqabu ammoo airdrop amanamaa hojjechuudha. Hanga ammaatti airdrop baay'ee filatamaa ja'anii fi akkasumas gatii guddaan baasa jaaman hedduu isiniif gadhiisiitiin jira. Biizinasa kamiyyuu eegaluun duratti airdrop irraa maallaqa argattan fayyadamuudhaan waan barbaadan eegaluu dandeessaniif bara 2025 kana keessatti airdrop garaagaraa saamuun baay'ee filatamaadha. Carraa ittiin maallaqa guddaa argattanis kan isiniif banudha. Kanaafuu airdropota baay'ee amanamoo ta'an hunda irratti hirmaachuun baay'ee murteessaadha. Guyyaa irraa ammoo airdrop baay'ee filatamaa fi namoota hedduudhaan amanamee hojjetamaa jiru isiniif qabadee dhufeera. Airdrop hanga ammaa isiniif gadhiise mara bara 2025 kana keessatti waan guddaa kan inni taa'ama jaamee abdatamuu fi akkasumas bara kana keessatti kan xumuramudha. Guyyaa irraas ammoo step by stepidhaan akkamitti airdrop baay'ee filatamaa kana akkamiin eegaltanii fi akkamitti KYC akka furtan maal godhuu akka qabdanii fi boonasii akkamiin akka furatan wal duraa duubaan isin agarsiisa. Steepii namni isin garsiisu kana sirriitti hordofuudhaan nafaana bu'a. Mee kallattumaan viidiyoo keenyatti osoo hin seenne viidiyoo kana laayik godhuudhaan barnoota akkanaa akka jaalattan natti agarsiisa. Osoo yeroo keenya hin gubne immoo kallattumaan gara viidiyoo. Jalqabarratti namoonni Android fayyadamtan kallattumaan Play Store keessanii seentanii warri immoo bilbila iPhone fayyadamtanis gadhiifamee jira. Kallattumaan aappii namni isin agarsiisu kana bilbila keessan irratti ni buufattanii yookaan immoo liinkii isaa description isiniif kaatiin jira. Kallattumaan achii buufachuu dandeessanii. Jalqabarratti maal goona? Play Store keenya ni seenna. Sana booda iddoo search jedhamu kanatti iddoo search kanatti maal goona? StarX jettanii ni barreessanii StarX Network jettanii ni barreessanii. StarX Network jettanii ni barreessanii. Sana booda isa kana search ni gootanii. Gaafa isa kana search gootan aappiilee hedduu haala kanaan isiniif fida. Isin kan buufattan isa kana mallattoo madooshaa yookaan immoo maayiningii qabu kana ni filattan. Laalaa asirratti StarX Network isa jiru kana inni kun baay'ee filatamaadha. Namoota hedduudhaan maayin godhamaa jira. Waan isin gammachiisaa ammoo total supply isaa miliyoona 90 qofaa jechuudha. Kanaafuu carraa kanatti hirmaachuun baay'ee murteessaadha. Akkamitti boonasii akka fudhattan wal duraa duubaan isin agarsiisa. Akkamitti maayiningii keessan akka baay'istanis step by step bidaan kan isin agarsiisa. Sana booda maal gootan aappicha ni bantanii aappicha open gaafa gootan kallattumaan aappichi haala kanaan isiniif bana. Haala kanaan jalqabarratti maal isinif fida? Sign in mallattoo isinif fida jechuudha. Isin maal gootan gubbaa kanarratti akkuma agartan register kan jiru gubbaa kanarratti ni agartanii haaraa waan taataniif register ni goona. Iddoo register kana gaafa filannu sign up nuun jechuudha. Information keenya sirriitti ni guunna. Amma jalqabarratti maal goona? Full name isa jiru kana ni filanna. Full name gaafa filattan maqaa keessan guututti ni filattanii fakkeenyaaf an guutumatti ni guuta. Fakkeenyaaf an haala kanaan kiyya sirriitti ni guuta. Sana booda isa username jiru kun ammoo maqaa username keessanii username keessan isa unique ta'e ni gootanii fakkeenyaaf jira kanarratti murree ni godha. Fakkeenyaaf ana haala kanaan ni guuta. Sana booda inni itti aanu kun ammoo invitation linkidha. Wanti kun baay'ee murteessaadha. Kun ammoo boonasii fudhachuuf isin gargaara. Akkasumas maayiningiin keessan akka saffisuuf isin gargaara jechuudha. Kanaafuu maal gootan iddoo kanatti PS murree tips gootanii naan ni gootan karaa gabaabaadhaan yoo barbaadan ammoo description irraa copy paste gootanii yookaan ammoo murree tips 99 ni gootanii boonasii keessanii jechuudha. Sana booda jala kanarratti kan argamu ammoo iimeeliidha. Iimeelii keessan ni guutan. Fakkeenyaaf an iimeelii kiyya ni guuta. Fakkeenyaaf an iimeelii kiyya haala kanaan ni guuta. Isinis iimeelii keessan haala kanaan ni guutanii. Sana booda jala kanarratti akkuma argitan paaswordii lama nuuf fida. Paaswordii jalqabaa kan guutan isa lammaffaarrattis ni guutanii. Fakkeenyaaf paaswordiin isin guutan maal ta'uu qaba? Qubee, lakkoofsaa fi akkasumas haashtaag mallattoolee garaagaraa of keessaa qabaachuu qaba. Jalqabarratti fakkeenyaaf an ni guuta. Waaw! Akkuma agartan an lachuurrattuu guuteetiin jira. Kaniin jalqaba guutee isa lammaffaarrattis ni guuta. Sana booda maal gootan mallattoo jala kanarratti informationiin keessan sirrii ta'uu eeguu hubattanii booda isa sign up yookaan filattanii gaafa kallattumaan seentan waaw haala kanaan keessa isaatti isin naqaa jechuudha. Namoonni amma steepii amma isin garsiise kana fayyadamtanii sirriitti barattan ammoo coinii kana yookaan ammoo StarX Network kana ammoo takka fudhattanii jirtanii gatiin isaa hin beekamu. Wanti isin gammachiisaa ammoo hanga ammaatti total supply isaa meeqa miliyoona 90 qofaa jechuudha. StarX Network gatiin isaa baay'ee guddachuu danda'a jechuudha. Kallattumaan wanti isin maayin godhaa jirtan pointii osoo hin ta'in tookinii StarX jechuudha. Kanaafuu wanni gaddeebi'aa gonkumaa hin jirtu. Kanaafuu sirriitti irratti jabaachuu qabdanii. Fakkeenyaaf hanga ammaatti haala kanaan maayin godhaatiin jira. Akkuma Pi Network kallattumaan itti deddeebitanii sa'aatii 24 booda maayin godhuudha. Mee karaalee ittiin network kana yookaan ammoo tookinii kana itti guddifattan isin agarsiisa. Inni jalqabarratti argamu maayin godhuudha. Sa'aatii 24 booda deebitanii maayin godhuudha. Inni lammaffaan ammoo ads daawwachuudhaan. Fakkeenyaaf jala kanarratti akkuma agartan wantoota sadii isiniif ads daawwachuudhaan. Fakkeenyaaf isa boost mining rate isa jiru kan filattanii guyyuu seentanii yeroo boost gootan kallattumaan ads isin fida. Fakkeenyaaf isa kan filattanii beeksisa xiqqaa gaafa laaltan sana booda coinii tasaa isiniif dabalama. Kanaafuu gaafa isin
arsii yookaan immoo beeksisa gabaabaa daawwatan kallattumaan maali saffisni isaa isiniif dabalamaa jechuudha. Inni itti aanu immoo invite your friend isa jiru kana booda liinkii keessan yookaan immoo username keessan namaaf share godhuudha. Gaafa namoonni username keessan fayyadamanii mazaggabatan kallattumaan maali boonusii argatan isinis immoo saffisni keessan isiniif dabalaa jechuudha. Kanaafuu referral code keessan haala kanaan namaaf ergitanii gaafa namni mazaggabatu boost isiniif ta'a jechuudha saffisni isaa haala kanaanii. Sana booda isa sarara sadii kan gaafa bitaa kanaan filattanii gaafa filattan ammoo jala kanatti wantoota hedduu haala kanaan isiniif ta'a. Yoo barbaadan ammoo white paper isaanii dubbisuu dandeessanii. Sana booda isa kana keessaa maal gootan isa profile jiru kan filattanii isa profile gaafa filattan accountii keessan yookaan ammoo informationii keessan kamiyyuu haala kanaan jijjiiruu dandeessanii. Gaddeemuudhaan dhumarra dheexan maal isin gaafata identity verification yookaan ammoo KYC know your customer isin gaafata. Sana booda karaa salphaadhaan isa kana maali yeroo inni beeksisa kanatti ni furtanii jechuudha. Akkuma Pi network jechuudha. ID yookaan ammoo paaspoortii keessan fayyadamuudhaan isa kana furtanii fakkeenyaaf isa verify yoo kana gaafatan ammaaf gadi hin dhiifamne. Kanaafuu yeroo gabaabatti yeroo inni gadi dhiifame kallattumaan kan isin beeksisa. Chaanala kanaaf haa argatan immoo subscribe godhuudhaan iddoo bell notification yoo banattan viidiyoon an gadhiisu namoo hunda dura akka isin dhaqqabuuf hin gargaara. Kanaaf subscribe godhaa nee eegan isin jaa gaafis ta'e yaada kabiyyoo qabaattan ammoo karaa komentii na beeksisuu hin dagatinaa. Waan daawwattaniif baay'ee galatooma. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan na tura.